Karaalee ittiin yaada sammuu keenyaa cimsan. Sammuu kee waanuma tokkottiyyuu akka hin dhiphanneef of eeggadhu. Kan sitti himan caalatti yaada kee keessa jiru itti yaaddee, maddisiiftee, barreessitee, karoorsitee utuu ittiin hojjettee yaada kee gabbifatta. Namni tokko tokko yaada bareedaa utuma of harkaa qabu yaada nama kan biraatiin liqimfamee hafa. Yookiin immoo ati dandeettii hin qabu. Namni kan biraa kan ana irra caalu jira jettee yaada isaanii ukkaamsu. Namoota yaada keetti si jajjabeessanii fi yaada kee miidhan adda baafadhu. Beekumsaa fi dandeettii uumamaa kan addaa qabda. Beekumsa nama hundumaa immoo walitti dhufee hojii gurguddaa hojjeta. Yaada gaarii maddisiisuu yeroo hundumaa yaada gaarii maddisiisuuf of kakaasi. Yaada gaarii yaaduun sammuu namaa boqochiisa. Yaada gaarii maddisiisuun jireenya dhuunfaa irra darbee biyya ijaara. Yaadni namootaa garaagara. Yaada nama kan biraatiin liqimfamuu irra ati hoo maal yaadda? Namni kamiyyuu yaada dhuunfaa mataa isaa qaba. Yaada namoota hundumaa walitti fiduun yaada mo'ataa fi hojiif nama kakaasu ijaaruun ni danda'ama. Nyaata madaalamaa fi gahaa ta'e filachuun soorachuu.